Carraa gaarii siif hawaa haadha mana keetii duraanii waliin abdataa. Qabu yookaan nama fuudhee amma dura jaartii qabu ka haga ammaa osoo waliin jiru natti hin himin jaartii fuudhuu isaa ka jaartii suuraa aruuzatillee dhoysee waa hunda haga ammaa dhoysee na dhoysitee jette ati gara fuula duraatti illee nan fayyaddu si wajjin itti fufuu waan hin dandeenyeef asuma irratti waan dhaabuuf fedhuuf dhiifama waliini. Jaartii ta'e wajjin Miciyoo asin mul'isaa haa. wajjin bulaa turte eessa irraa Aaminallee nama. Khalas miciyoo fidaa haa wal faamna. Haa dhuftu. Ugguu san wal faamna. Khalas. Haay. Wallah fidaa. Haay. Wallah fidaa. Khalas. Amma baase eessa jirti? Kalaas na waama kootu as deebite. Si qabu kaameeraa. Waa hundaafuu maal jedhaa carraa gaarii siif jaalallee tante Kanas tan duraanii wajjin. naaf barreesse kana. Ewa. Carraa gaarii jaalallee tante tan duraanii wajjin jetteetiin keeka haala kanaan qopheessite. Keekni sarpiraayizii immoo kan biraa bakka bira jira. Inni illee booda dhufa jechuudha. Kana eega nyaanne booda kana jalqaba piraankii irra dalina jechuudha. Akkasii namni hundi kun akkuma asii argitan asuma dhiyaatee jira. Akkasii mee takkaa bakka takkatti viidiyoo biraa waan ta'eef assalaamu alaikum jedhani. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh jennee jirra. Akkuma argitan kun amma viidiyoo itti aanu jechuudha. Viidiyoo itti aanu abdataa sarpiraayiz gochuuf namuu akkuma asii wali ga'ee iddoon babbareedee fuwaa shibirqee jedhee bittinni jedheen jira. Akkasii amma abdataan dhufaa waan jiruuf as kalaayee waan jiruuf inni hafla biraa faaseetiin kottu sitti jabana inni dhima dhufe hafla ta'ullee quban qabu. Haala kanaan keeka waa hunda qopheessitee amina warroonni viidiyoo duraan ilaalin keessallee barreeffamni jira ewa. Cidha gaarii ka amma duraati jechuudha. Suuraa aruuzaa hin qabna jechuudha. Suuraa aruuzaa ta amma dura. Ewa san iskiriin irratti suuraa amma iskiriin gubbarra arguu jirtan kana suuraalee aruuza akka jaalallee isaa duraa fakkeessitu haala kanaan tolfame abdatatti mul'isti mul'isteetiniin ani fati kalaas addaboo qabna duraanuu jaarsisuu qabna na sobdee waan akkana akkana tettitiniin. San akka waan amma irra gaheetti jechuudha. Akka suuraa amma agartan san. Sanii carraa gaarii siif hawwaa haadha mana keetii ka duraanii waliin jedheeti akkanatti haflaa godhee abdataan aara takka malee gammachuun akka naafate adda baanuuf jechuudha akkasii qopheessee jechuun ni deema. Asirratti carraa gaarii jedheeni akka nama iccitii isaa guuttoo inni duraan qabu yookaan nama fuudhee amma dura jaartii qabu ka haga ammaa osoo waliin jiru natti hin himin jaartii fuudhuu isaa ka jaartii suuraa aruuzatillee dhoysee waa hunda haga ammaa dhoysee na dhoysitee jette ati gara fuula duraatti illee nan fayyaddu si wajjin itti fufuu waan hin dandeenyeef asuma irratti waan dhaabuuf fedhuuf dhiifama waliini. Nagaan carraa gaarii siif hawaa asuma irratti barreessa jira keessatti keeka irratti illee barreessee jira jechuudha. Sani adda baanaa nagayaanii nagayaan jiraadhu keefitti fuutee nama fuudhee gadhiisanii hin fedhu jechuudha. Yoo gadhiiftee jiraatte illee waliin jiraatte yoo isaan rabbi beeka. Waan akkasii miti dalaguu deemna kaa'e nu faana tura. Okay, hordoftoota daawwattoota keenya akkasii namoo akkuma argitan haala kanaan qoqophoofnee eegaa jirra. Haflaa simaaf goonee wanti goone illee sababbiin kanaa jenneetiniin haala saniin jalqaba piraankii irra dalinaa eegasii piraankii kanatti illee booda haasa'uuf waan nutti mijoofnetti osoo inni dhufin jechuudha. Piraankiin birallee ni jirti jechuudha. Piraankiin sunillee immoo ta biraati. Sunillee immoo akka waan firra amina ansiin sobaa kan homa atiitti ilaaluu fi yoo ati kanaan ture na jette kaan sitti himuun deemuu maatii kiyyarraa akka dhufeef osoo hin ta'in sababa keetirraan adda baane jechuuf barbaadeti. Kanaafuu kan itti aanu viidiyoon maali? Piraankiin itti aanu maatii keetirraa maatii kiyyarraa na dhoogganii naan jettiin jechuudha. Yoo inni kanaan kalaas adda baane jechuu baate yoo ka didu taate Piraankii birallee qopheessanii jira sunillee immoo maatiin kiyya akkana kana ta'e sagalee jira sagalee san dhageessisti adda ba'uu qabda nan jedhe na dhoogganii walitti heerumuu qabdu nan jedhe na dhoogganii sababiin san jennee piraankii takkaa lama irra dalinee kaane achiin booda sarpiraayizii isa goona aarsinee kaanee gammachiisna eega gammachiisne booda immoo deebisnee boochisna eega boochisne booda hanga sanii waan goonu nu wajjin turaatii daawwadhaa laala isin jenna. Akkasii hordoftoota daawwattoota kennaa kanaafuu hanga dhumaan wajjin turaa isin jenna abdataan amma dhufa jira balbala banneetiin yeroo inni seenu maal jennaan kottu seeni maali jedha inni haflaa tokko qabu nyaata akka ittiin himne akkas hin jenneeni. Kanaafuu haala isaan abdataa yoo seenu sarpiraayiz jennaan maaliif naa gootan jedhee gaafatan oolu yoo san itti himna adda dubbise taane asirraa dubbisu eegati maal jechuu barbaadetti yaa jedhu Yeroo inni seenu. Yeroo yeroo as ga'u surprise jennaan. Keeti as seeni jennaan. Kalas balbala bana as yoon as ga'u jira balbala jidduu viidiyoo teena xiqqoo dhaabne kaane balbala bana dhiisna haa seenu jechuudha. Dhufee jira abdataan. Abdataan dhufee jira. Waalaikum salaam. Maal turre? Seena seena maa turte? Eegaltanii? Seena. Kootu kootu seena kootu seena seena. Akkana seena seena kootu. Asumaan As dhaabadhu laa dirqama waan asii waan si mul'isu jira. As seena kootu as. Achi dhaqi. Asumaan dhaabadhanii. Waan si mul'isu jira Amina bira dhaabadhu. Amina qophii qaba kootu Amina bira dhaabadhu. Seena achi dhaqi. Surprise! Surprise keeti. Surprise keeti. Surprise keeti sii fi jalqabame viidiyoolee martuu waan jiruuf hordoftoota keenya assalaamu alaikum jedhanii achiin booda wajjin kaasa'uun ta'e. Narbachiistanii akkamitti assalaamu alaikum jedha. Akkuma rifatanii. Assalaamu alaikum. Akkuma rifatetti jettaa jechuudha. Dhugaa maali? Maaliin jedhame amma? Maaliin jedha? Surprising ka maaliiti? Surprise eegasitti miti jalqaba uummata salaam. Eh? Uummata salaam. Hordoftoota keenya salaamii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya hundi keessanuu kan nu daawwattan bakka jirtanitti salaamtaan xiyyeetoon irraa kaate isin biraa geessu onnee nu rifachiisanii akkuma agartan ammumaan dhufee anaa fi Hamzaan anuma keessaa filatan maali maal qopheessanii hin beekne har'aan tana isinis assalaamu alaikum isinii jedheetiin jedha waan asitti argamtanii akkasi maal qopheessitan amma maaliin jaame maaliin dubbisa? Kanaafuu kana dubbisi jalqaba eega dubbisteen booda Aminaan immoo maaliif akka surprise kana siif qopheessite haflaa kana siif qopheessite Aminaan nuuf haa ibsitu gabaabsite. Egaa asirratti akkuma armaan olitti jedhan duraan yeroo mana barumsaa barannu akkuma armaan olitti ibsamuuf yaalametti akkuma asirra barreeffaman ibsamuuf yaalametti jechuudha. Asirratti kan asirratti liqqeessee barreessee barreeffamee jiru jechuudha. Carraa gaarii siif hawaa haadha mana keetii duraanii waliin abdataa jechuudha. Amma dura abdataan akka haadha manaa hin qabne yookaan akka nama bultii hin godhatin yookaan akka nama hin fuudhin jechuudha. Hanqarraa daawwattoonni keenyas kan hordofanis warri asitti argamanillee waahillan keenyas jechuudha. Kan beekan akkasitti jechuudha. Har'a ammootu waan hin yaadamin jechuudha. Maal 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 Surprise ta'ee Suuraa jechuudha. illee itti mul'isi. Iccitii kan kee baasuuf dhiifama Harka. hin jiraatiniin. Haasawni kun maal amma? Iccitii kan kee baasuuf. Eenyu asirra barreessa kana? Kanaatu barreessisee fide kaachuu. Aminaa barreesse. Maal jechuudha? Iccitii abdataa irra ga'ee Iccitii maali? abdataa iccitii wayii qaba. Waan adoo isa wayii irra ga'ee jira itti san siif mul'isuu deemti. Maal naa mul'isuu deema? Iccitii kun asuma laali. Nu seetu fidi qabi. Itti garsiisee argee jira. Aroosni kun ka'ee nuti. Kana isiniitu dalagee Akkam goonee dhiisaa kaasa. Kam akkam akkam daleelaa miti. Haasawaa akkana Ati ham yaa kee amma Sii gaaf dura. Suuraa akkana isaa biddan suuraa akkana. Sii yeroo wal Yoomiin badlaa badlaa kanaa uffanne badlaa gurraacha takkaan uffanne maal akkana. Sii gaaf dura gurraacha. خلاص dhiisaa dubbii takka illee hin fedhu nama. Si himee Eessa mi'a. fidde Kala eessa fidde nan gaafatiin baran dubbii gabaabduu si hime. Eh? Dhaggeeffadhu si waan dura dubbii bayan dhoogan gala dhoogan. طيب suuraa tana eessaa fidde ati eessaa baate? Suuraa eessaa fidde dhiisi na dhaggeeffadhu bas siin jedhee bara. Maal wanni akkana amma? Na dhaggeeffatamu na dhaggeeffatu. Maal dalagu jirtan sayii lama? Akkana siccisiisaa beekee abdataan jaartii qaba. Iccitii maali iccitii? Kana sobaa Dhugaan seenee Suuraa Photoshop hin tolchisanii akkana nama godhuu maal? Photoshop miti nama seera naa Laa erge. isinii tolche hin fakka. Abdata Akkana dhiisa hafla. abdata hin dhageetta moo hin dhageettu? Hee dhageetta. Maaliin qaba isaa maaliin qaba? Hin dhageettu. Maaliin qaba mee maaliin qaba? Abdataa dhugaa hin ta'e isin gibbitu. Maaliin qaba? Maal Maaliin dhoysuu qaba? siisee? Ayi maa fuute siin jedheen? Yoomiin fuudhame? Maa fuute siin jedheen? Yoomiin fuudhame? Maa fuute siin jedheen? Siin hin jenne bara maa fuute? Fuudhuu mirga qabda kudhanoo diidama. Iccitii duraan irra geettee isin. Laa iccitii namni suuraa Photoshop ka'e amma tolchuun hin danda'a barate. Photoshop suuraa ta'e tolchuun hin danda'a. Tamam Photoshop ni tolchita garuu anaa kana diimaa nan gootu. Eh? Gurraacha na goota malee. Gurraacha adii. Ati barsi yeroo duraa gurraacha ta'e osoo hin diimatin dura. Akka feeteen si godha. Faranjiin sitti isiin deebisa. Ayin beeysa sun. Wallahi Photoshop Sunni beeysa Photoshop gubbaa meekaappii ni jira ni dibda. Abdata Kan kee barsi yeroo wal gurraacha ta'e osoo hin diimatin dura. Namni maa fuute siin jedhe jira dura naa deebise. Laa namni akkanatti nama sobanii Maa akkanatti dhoksite siin jedhe? footoo isaa tolchanii akkanatti nama akkana godhuun faayidaa maal irraa qabdi? Dhugaa gaafa Faayidaa maal argatan? Haa miti. Ana dubbii gabaabduu sitti mutee. Ka ijoollummaa dhiiga ijoollee Dubbii Yoo adda. taphatu jiraatan geejjiba ja'a malee. Tamam sii gaafa asirra suuraan xiqqaadha yoo beeku umrii keetu nu gaafa san si beekna sin beeknu har'a. Saboo ijoollumaa nyaatee Sii umrii kee sii umrii kee xiqqaa. Nyaatee dhufe kam? Nyaatee dhufe. Abdata. Waan Waan kutee akkana nurraa kutee dhiisaa dhiisi. Ati eessaa fidde suuraa sana? Nuti kabajaan asirratti wanti si affeerre baga fuutee baga rabbiin gaafsallee bultii sitti ijaare siin jedhee si qopheessinee Ati kabajaa amantee jirtu waan akkanaa. Waan dhuftee keessummaa Ati amantee jirtaa? amanuu fi amanuu dhabuu miti waan siin jedhu na dhaggeeyyii siin jedhe. Mucattiin itti himtee abdataan jaarsa kiyyaa naa dhiisii jetteeni suuraa duraan isii wajjin kaata illee. Kanaa hin beeku barsiisa. Suuraa duraan maqaa ishee Amantii? Afi maqaa silaa ishee maqaa nama ishee beeku taate. Liizaa moo Liiftu. Silaa nama beeku taate. Liizaa moo Hin amana. Nu beektaa? Hin beeku haa suuraa isii Liizaa. fuula siitu hin beeku. Saaliyaa Saaliyaa itti maqaa isii Akka Saaliyaa moo Liizaa isin jette. Waan kana isin jettee ana hammi ishee rabbi waliin Kanaafuu waa hundaafuu aga Isii hin turtii. beeku bar mishkilaan. Waan dhugaa sii baanu qubaan qabaatti. Ewa. Ekkoo saayiba isaa ka duraanii durirra wal beekanii. Saayiba jabaadha garuu Dhugaa himi kaa. Durirra wal beekanii. Ooluu tan ooluu kan isaa bitu duratti. Mul'ata bari ni dho'isuuf deemu deema abdataan bara akka yaada Ati dhugaa himi kaa. Alaabatu waliin quba Abdataa nama dila kanan sodaatin yoo Yoo sabaataan deemuu jira. Yaa akki sabaata maal deemu? Bobbal ilaali beekamu. Wallah abla kanaa haasa'u fitateeti. Wallahi rakkina kee rakkina kee laa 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 kun laa. Carraa gaarii. Wallahi tabtaa kanaa waliin cabsaama. Dhiis kaabila laa hin deebi kan laa dhaabadhu. Qoy qoy siibna sababbi siibna. Siibna sababbi siibna kottu qoy sababbi siibna ta'e. Abdata waan takka yoon balleessini qaama fudhamu. Sababbi siibna. Abdataa kan loluu qabu ana mosii. Afinnu. Laa waan badii qabaatte. Badii yoo qabaatte. Sababbi siibna sababbi isaa. Kijiba ijaan arkuun anarra keessanii. Kan loluu qabu ana mosii si Kijiba jedhe. ijaan arkuun. Aslaali abdataa Aminaan bara abdataa na caqas dhaabadha abdataa Aminaan jaalatteeti miti kaaflaa kana goote wanni gooteef illee immoo sababaan Kaameraa aniif waliin jirtaa? aniif abdata laa marutti hin jiru amman jalqaba haasofnee kaane sarpiraayiz gochuuf deemna. Kaameraa dhaamsu yommuu. Laa dhaamee jira dhaamee jira dhaabadhu qoy dhaamee jira aslaali dhaamee jira kaameraan aslaali na caqas siima siima na caqas aslaali dhaabadhu siima akkam si fakkaate dubbiin mucayyoon abdataan hedduu jaaladha jaarsa kee ka Miciyyoon duraanii. mee meeshaan miciyyoon. Yoo na amanuu baate aruuzi kana jettee viidiyoo hunda itti mul'istee turte. Miciyyoo fidaa as fidaa miciyyoo san miciyyoo. Amma isin maal jettee isin arguu dandeetti isin arguuf hin Maal dandeetti. rafee jaartii ta'e wajjin Miciyoo asin mul'isaa haa. wajjin bulaa turte eessa irraa Aamin illee Ati eessaa agarte? Ati eessaa agarte? Ergi bakka Eessaa agarte? Hay akka nama Haya hafla kana maaliif godinatti hin Ana turre? sii fuudhe. Haflaa waan goote waan goote aaminalleen Sapiraasii godhi baga fuudhe. Surprise maaliif na goota laa waan baga fuuteefi miti baga fuute baga fuuteefi miti dhagee baga fuutee osoo hin ta'in aniif abdataan xiqqoollee taate wajjin waa turre jaalala dabarsine kanaaf akkatti addaan hin ba'uu jetteetiin haala kanaan adda ba'uu qabna Amma dhugaa hin kaate amma maal dhugaa hin Wallahi dhugaa maaliin ni masa? Beektu Liizaadha maqaan isii Liizaa hin beektu Liizaadha. Eh. Kartoona. Inni agartu akka bareedu itti akka nirtu qabdu amina deemtaa. Asii maal himta akka nama beene maa ta'e. Isa gaafachuu Hin beeku jedhe kan. Maaliif hin beekne jaartii isaa situ beekamu isa beeka. Dirqiidhaan. Ati mucattii maa fiddee dhufin suuraa sana amanuu deeffatu sopheetu jira. Yaa boona. Qabdee fiduu dhabde. Beekat kan mul'atan waggaa meeqa waggaa 10 dura irraa isa beekaa hunoo. Laa silaa qabdee fiduu qabda. Anamma akka ragan na fijetanii bara. Akka ragatti dhufe biraan isaa bisaati miti. Ragaa maali isa? Ragaa yaani kaa. Hamza suuraa mucattii argitee? Isaa quba qabda. Badaa Mucaa sana dura ganna isaan nagarre. Ani haasawaa dhagee. Haasawaa irraa dhagee. Kalaas dhaabaa Namarraa beeku. dhagee. Hamzaan nama nu wajjin hin jiru as hin turre miti. Hamzaan si wajji dhufe. Hamza mucattii tana suuraa argitee beekteeti. Agareetiin jiranii hin beekan. Ganda keessa argitee mi? Waa gandatti hin beekan. Isinii siree. Haasawni akkana maal? Laa abdataa liqimsuuf deemta nama. Isin maal? Natti ta'utu jirtan moo maal? Argee jira. Amma dhugaa himi kaa. Waan argee jira. Dhugaa himi kaa. Naman darbiin kaamiste. Maaliin soba kaamila? Abdataa hin sobin namni kun hundi warri saayibban keetii خلاص خلاص انت انت لا تانا فيدي اما Ana fuudhe moo si si ندير فيدي خا اما Si ana fuudhe. فيدي خا Seentalaa rakkina qabdu. فيدي خا Ati bara isi sinjeemi suuraa tana eenyu si ergaa Ani jaartii san ta'e wanni ani maal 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 na fakkartati. la suuraa tana eenyu si ergaa suuraa tana eenyu si ergaa Nama ergee. Nama ergee. Nama hundaa qaba boo. طيب ni amanta Ati mucattii sana beektaa? Kunoo inni bakkeetti mucattii sana ni beektaati. jootam Suuraa amma argitan ni beektami? Laa suuraa isaan agarree waan dhugaa. Laa ka isa ka isa gaafa ka'an osoo hin ta'in mucaa ni beektami gandi isaaniiti. Ah, eenyu beeka miyyoo san baat bee. Tono. Suuraa si garsiisa. Haa ta suuraan hin beekaa. Hin beektami? tami kha Isa qofatu hin beeku, si qofatu hin beeku tabi gaanjeen kaabbata amma dubbiin as qayyisa. Bara kaatu maaliif beektaa? Abdataa miyyoo sin jibbitu amma amma haasawni nurraa dhiisaa. Dhagee. Hafla Yoo dhugaa himtees noo fuuta kaameraa noo fuuta dhugaa himtees. hafla kan wallahi hin dhaabbatu. Raadi san jalaa hiitee kaamilaa Isin namatti Yoo bijjite fuutu si alaa beemi sirri maa Mucaa akkana bareedu sana dhiyoo akka tun qabda. Mucayyoon os jiraatte amma kam taate? Fakkeenyaaf mucayyoon os jiraatte. خلاص micciyoo fidaa haa wal faamna Haa dhuftu. uggusam wal faamna Haay. والله fidaa والله fidaa Kalaas. amma baase eessa jirti Kalaas na waama kootu as deebi'eeti. As deebi'e kootu na waama. anaa yaa maal Oofata ta'e dhaabbadhu ni yaamna intala. bakka jirtu fidaa Kalaas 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 ee ee kalaas kootu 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 kalaas dhugaas itti himna achi deebi'e. dhugaa natti ni mina Dhugaas itti himna kootu. Mucayyoo fidu Laa Amina dubbiin Amina hin taane dubbiin hin taane Leesh. karaa kanaan hin taane gara dhugaatti adeemnu kalaas. Akka nu yaadne hin taane dhugaatti adeemnu abdataa as deebi'eeti. Kottaa isin hunduu dachaa kalaas. Dubbiin akkam si fakkaate? Sarpiraayizii dhugamaan sarpiraayizii goote Aminaan si galee garuu kan mucaa wal fuutee itti kana dhugaadha akkuma jetti footoshoppii tolchiiste sanii miti. Isiin garuu waa asitti barbaaddeetiniin karaa kanaan si dhufte si galee karaa kanaan si dhufte dhugaan kan waan taaneef asi dachaa isin hundi keessa dachaati kalas dhugaa jirtu itti haabnume itti haabnume kalas dachaa itti himna. Mucaa kan mucaa osoo waa kijiba kalas. خلاص hima amma Asi deebi kalas siibna dachaa tartiiba dachaa. Maali sagantaan kan jedhu Aminaan nuuf haa ibsitu nuuf haa himtu jechuudha. Maaliif qopheessite? Sagantaa moo? Sagantaa haflaa akkuma jedhu duraan jettan takka namni wal fuudhu malee kan adda bahu hin qopheessine irraa adda bahu. Adda bahuuf jettee kun hedduu nama gaddisiisaa isin jedhe viidiyoo jalqabaati irratti. Maaltu nama gaddisiise narre kun adda bahuuf jette rabbi adda si haa baasu akkan jenneef abaarsa. Hatta bila rabi adii. مبروك يا عبدة لوصولك لهذا المكان وإن شاء الله نجاح أكبر. مبروك عليك يا عبدة، الله يوصلك باللي تتمنى. مبروك عليك يا عبدة، الله يوصلك باللي تتمنى.